مبروك يا أخي، مبروك. كوني خدتي هاي تلفون هذا. ايه مبروك. Wewe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa Marguu Show kan taatan hundi keessanuu, kan bakka adda addaa, biyya adda addaa keessanii na daawwattan, har'aan tana ayyaan eega dhuftee aruuzumaa fi bashannanumaa fi afeerraa irra jirra. Kanumaaf har'aan tana gamanumaan ani surprise takkaan godhamee jira. Telefoonni agartaan kun iPhone 13 Pro Max. iPhone 13 Pro Max kana obboleessi kiyya kaniin akkaan kabaju, kaniin akkaan jaaladhu, biyya UK, England irraa jechuun United Kingdom irraa naa ergee jira. iPhone kun hin banamne, gana eega dhufe torbaan 2. Namuusa iPhone sii dhufe maan baniin naan jechaa jira. Akkasumatti iPhone kana cinatti kaameeraati, iskiriina kaameeraan cuftu kunis, akkasumatti glove isaati kunis, akkasumatti ka gubbaa irratti gootu jechuudha, glass isaati waliin naa dhufee jira. Akkasumatti iPhone kun nama biraatiifis dhufee jira. Garuu abbaan kun dhufe banee jira. Amma ayyaan na dararu jirti. Abbaan kun dhufe banee jira. Ayyaan na dararu jirti. iPhone kana naa hannitu maleette. Anis kana keessatti akkumaan amma dura dalagetti kana qacceen keessa kaa'ee, akkuma agartanitti ammaas dukkaana kana wanni inni dhufeef maastikaan barbaada. Maastikaa tanaa jechuun maastikaa tanaan guuree as keessatti itti deeta biraa. Maastikaaniin guutaa fi innoo akkuma agartanitti maastikaa xoor ni fit tabraaniyaati. Nafne bakka yeeni ji'a qaccee fi maastikaa guunnaa fi san booda kananiin cufa, pilaasteraan kananiin ashagaa. Kanaa wajji dura kanneen baniin jaan akka isiin amantu iPhone fudhachuudhaaf dura kanneen baniin jaanii takka takkaanii biyya isiin kana bante gaa kunis iPhone ashaggii san akka ta'etti mul'ata. Kana ammoo niin dhoysa. Kana ammoo yeroo isiin kana bante booda nuti banna. Nu faana turaan afeerraa teenya gaa akka itti gammaddan, akka itti bashannantan abdii guddaan qaban. Gamanumaan obboleessa kiyya ka iPhone kana naa erge biyya UK irraa, maqaa kiyyaas akkan dhoyna naan jee, garuu akka naa galateeffattan warreen gartee YouTube chaayinaan Marruu Show jala jirtan hundi du'aa'ii naa godhaaf. Rabbiin riskii gurguddoo sitti haa kennu, akkasumatti ilmaan si haa qaceelchu, waan yaadde hunda fagootti odoo hin ta'in dhiyootti rabbi si haa kennu jaati du'aa'ii naa godhaaf. Isaa fi maatii isaa, haadha manaa isaa, ilmaan isaa hundaafu akka du'aa'ii naa gootaniif abdii guddaan isinirraa qaba. Maaliif gammachuun tiyya waan gammachuu teessan taate jecha du'aa'ii naa godhaafiin isinin jaa. Nu faana turaan afeerraa teenya. Amma ayyaan istiidiyoo Maammii Diikoorii yaamna, viidiyoo takka waraabnaa hottu jeeniiti yaama. San booda kannaan isii kannu kanarratti waan gaa isii mudatu waliin daawwannaa. Nu faana turaan afeerraa teenya. I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Istiidiyoo Maammii Diikoorii, Maammii Diikoor filannoo keessanaa ta'u istaayila kanaan jechuudha. Makiinaa teessan aruuzaaf isiniif bareechee, akkuma agartanitti diikoora adda addaa, meeshaa diikoora adda addaa haariyaan dhufaa jira. Maammii Diikooriis bakka jirtanitti iddoon inni itti argamu Jarbaadha. Dirreedawaa Saabbiyaan naannoo Jarbaa jiru. Kunnoo bilbilli isaatis akkuma agartan asirratti jira. Viidiyoo kana asin maruu deemna. Gamanumaan Maammii Diikoor akka gartee naaf jajjabeessitanii meeshaa adda addaa haariyaan dhufaa jira. Ilma Oromooti jajjabeessaadha. Aruuza, akkasumatti gartee birthday adda addaa, waan qophii qabdan hundaaf isin faana jira. Nu faana turan afeerraa teenya istiidiyoo Maammii Diikoor. Istiidiyoo Maammii Diikoor dhufnee irra laal wantiinis ulfaatee jira amma akka iPhone fakkaate. Kana ni laxxafna. Kanaas ni laxxafna. Akka waan shagametti fakkaatu. Kanis asumaan haa qabatu. Booda orijinaalli kanaa jechuudha. Orijinaala bakka takka dhooyfanna. Asiin kaayyadha amma keenyaaf. Asiin kaayyadha. Kanaa fi meeshaalee isaa wajji jirtu akkanan naa dhufe beektaa shaanxaa kana keessa naa dhufe akkana dhufe shaanxaa kana wajjin asumattiin deebisa. San booda shaanxuma kana keessaa hin gabbaasee garsiisee jechuun amma isiinis dhufa jirti. Nufaana tumaan afeerraa teenya gaa har'a piraankii eega biyya galte yaan irra dalagu gamasumaan gaa sarpiraayiz antee kanaas gamanaan isiniis akkanaaf gammaddanii isin garsiisuu fi nufaana turaan afeerraa teenya chaayinaa lama ruusha'u filannoo keessan haa ta'u laayik itti roobsaa viidiyoo kana. Maali? Qophiin xumuratiin dhufte haa? Maali? Qophii maali? Awwaay qophii ajaa'ibaatiin si koo gadi hin taa'in cufadhu rifeensa koo. Dura tanan si darsu. Natti hin dhoosin surprise maali? Maalidha? Surprise ajaa'ibaatiin si qaba. Dhiyoo tana maaltu naa dhufe? Eessa? Waa waliin kuma qabnu haa maaltu naa dhufe? Biyya alaarraa. Telefoona. Telefoona? Haa akkam? iPhone. iPhone akkam? GoPro. iPhone 30 GoPro. Pro Max. Pro Max. iPhone 30 Pro Max naa dhufe san qalbiin tee feetee jirti. Ani haadha mana kiyyarra naan caalu jee siif gumaachuuf hin deemu. Wallaahi. Akkami gammachuu irraa qabdaa waan sana? Gammachuu irraa qabdaa? Mee akkamiin na galatoomfatta? Zabaan irraa dhiisaa dhugaan ta'a. Dhufee moo hin dhufne iPhone? Dhufee. Haruma iPhone achi deemna gaa. Duraan dursee eega gaa. Narraa dhiisi nama waa si qusatu dura. Nama waa si qusatu. Iddoo namaa kennaa si ergin. Ta'us kannaa na ergullee namni san akka hadiyyaatti ayyaaniif noraa sagalee si dhageessu. Sobiin. Wallaahi. Dhageessu sagalee. Akka bareedaa dhammaan qophii irratti yoo bantees yoo ayyaaniif akka kannaadhaatti bantees bareeda. Dhageessee ayyaaniif yoo feete akka kannaa godhi wanii waan naan jeefe qaada naa kanne jecha anis bakka ayyaaniif hin kanna jeeti. Akkattiin sii dhaabbadha. Yaa sabaa. Iskiriina isaa bani ilaali. Bani. Dadhabde. Bilaafa isaati. Iskiriina. Innaa iskiriina isaati. Akkatti ashagamee dhufee jira. Innaa akkuma agartanitti jechuudha. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya honnoo. Karra maxxansani. Karra maxxansan. Poostaa keessa seenee dhufee ajaa'iba wanni biyya alaa tun bara. Maashaallah. Kabajaa qabdi kabajaa. Maashaallah wallah. Kun takka bannee jirra lammaffaa. Hayyee kuni maal gilaafa? Gilaafa kunis. Naa kan deemtu nama maraatiin. Banachuu jirtan surprise hin jee si hannu funnoo maaltu. Sittiin kan nu beekan yoo lakkan. Kanneen fudhadhu maaliif an abbaan na erge waan akka hannaa naan jee jechaan. Yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa salaam. Mee maalirraa gammadde kanumarraa duraan dursee? Hedduun gammade haa wanni kuni kennaan kun keeti garuu yoo kiyyatee daranaan gammada malee. Kunis Akkuma agartanitti iskiriina kaameeraa irratti kan maxxansitu akka kaameeraan hin tuqamne jechuudha. Kunis Ija sadeen. Mabruuk. Mabruuk yaa mabruuk. Kuni kattee hayitu kun har'an. Mabruuk yaa ayyaan mabruuk. Inna Allah yubaarik fiikum. Nama kana naa galatoonfadhu. Hayyee. Nama waan kana erge kana naa galatoonfadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya salaamtaa isin gaafanne ganaa jechuudha. Sapiraayisiin naafaan ba'anii telefoonni kuni telefoona maashaallah tabaarakallah iPhone 13 Pro Max. Namni telefoona kana ergee obboleessa keenya ka akkaan jaalannuu fi ka akkaan kabajnuu fi haadha mana isaa kabajamtuu fi jaalatamtu hedduu nuuf galatoomii isiniin jenna. Galatooma abbaa mana kiyyaatiif ergitan gaanni irraa kannaan sii kanna naan jechaa jira. Hordoftoota kiyya gaa isinilleen du'aa naa godhaaf isiniin jenna obboleessa kiyyaa fi obboleettii tiyya jaalatamtuu fi kabajamtuu. Maatii isaa guutuu. Maatii isaa guututti wallaahi nama hedduu nu jaalatu, nama hedduu nu kabaju, nutillee nama hedduu jaalannu, nama hedduu kabajnu. Kana bichaa miti, waa hedduudhaan nu cinaa dhaabbachaa turan, akka faamilii keenyaatti isaan wajji maatii jaalalaa taanee jirra. Akkuma obboleessa kiyyaatti ilaala, akka obboleettii teenyaa ilaalla. Isaanis akkasuma nu ilaalan, hedduu wal kabajna, hedduu wal jaalanna. Tilifoona kana har'aan tana keessatti namoonni tilifoona kana qabatu uummata gurguddaa. Biyya tana keessa keessaafuu wallaahi. Biyya tana keessatti warra jaartiin diyaaspooraa qofaa qaba. Ee wallaahi. Warra diyaaspooraa qabda. Warra jaartiin diyaaspooraa qofaa qaba. Takkaa'oo jaarsi diyaaspooraa biyya alaa jiru yookaan jaartiin diyaaspooraa biyya alaa jirtu uummata kanaa qofaa qaba. Kaan ammoo uummata gurguddaa warra akka Kiristiyaanoo Roonaaldoo, warra akka Miisii, uummata kanneen tujjaaroota gurguddaan telefoonni ittiin akhiraa 13 Pro Max kana 14 Pro Max gana as deemu jira. Ammaaf telefoonni ittiin guddaa kana arraan tana telefoona ittiin guddaa kana badhaasa naaf kenname, anis dabarsee haadha mana kiyyaa qaalii Ayyaan Mahaammadiif kennuudhaaf kunnoo isinuma duratti akkuma agartanitti harka keessan. Dhugaadha. Dhugaadha. Wallaahi. Allah dhugaa. Kunnoo akkuma agartanitti anis dabarsee kanneetiin jira. Ammallee Note 20 qabdi, isiin narrallee guddaa qabdi. Haa ta'u garuu qalbii gammachuu isiitiif isiin yeroo hunda akka gammaddu qalbiin isii anarra dabarsee kanneefiitiin jira, banachuu ni dandeessi. Qabbanii jajallistee hin cabsin. Naa kan deemaa siin geegana. Tana gaagee bani. Ayyaan 13 Pro Max akkana asiin bane. Akka shashaffaman. Kaampaanii irraa akkuma itti dhufe jira. Banami, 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 banami. Suuta, suuta, banami. Waa! Wewe. Maali? Maali deemna? Baay'ee wallahi daasira. Baay'ee wallahi. Qaccee. Maali joke. Esta qaccee fi ayyaa boci. Sorry. Dia. Nara achi deemu wallahi laazim nara achi deemu. Nara achi deemu wallahi nara achi deemu. Irraa achi deemu wallaahi yaa zamaan irraa. Dhiifama. Hin fadhu dhiifama. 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 Eessa kan kaa'uutti telefoon? Dhiifama. Hin beeku irraa achi deemu wallaahi. Dhiifama bakka. Bismillah. Dhadhii isin hin beeku. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya, akkuma agartanitti iPhone 13 Pro Max odoon quban qabne jinniin karaa qaccee maasikaa deebisteerti. Hedduu dhiifame ennaan ayyaaniini. Akkasumatti obboleeyyan keenya hedduu galatoomaadha. iPhone isin nu ergitan akkana deebuu isaatiin ganuun hin gaddi. Nyaata ayyaa. Qophiin teenya murti. iPhone 13 Pro Max. Kunis akkumaan dura isiniin jetti obboleessa kiyyaaf dhufe, akkasittiin kaartoona isaa irraa fuudhee ayyaana prankiin dalaguu qaba jee dalage. iPhone 13 Pro Max kana ammoo naa tubbata. Ayyaan kaatee akkanaa dha'uu qabdi. Hindoo. Kainatu qaba. Hindoo qaccee fi maastikaan si yaadu jechuudha. Kai. Hindoo qaccee si Aya bani yaadu. takka. Miti naaf kana. Bani. Miti yoo ati akkatti jaala gargaraa gara. Naa baniiti. Bani. Maaliif duraan dursee otoo hin baniin dura an laal Note 10 Plus hin qaba, Note 20 Ultra qabdaati. Takkaa telefoona narra bareedaa qabda jee yaadeen beeku kee kiyyuma kiyyaas keetuma. Kunis kiyya keetumaas ammaas. Kanaafuu obboleeyyan Maal keenya taphattarree keeti dubooree maal? Obboleeyyan keenya warreen gartee telefoona kana nu ergitan, wallaahi hedduu galatoomii. Obboleessa kiyya qaalii, torbaan 2 guutuu qophuma akkanaa kanaaniin bana jeetiin mana kaayetaa hojiraan kana muka iPhone sii dhufe maan ban naan jechaa jiranii, wallaahi onnee irraa kee hedduu galatoomii. Galanni kee silattuu ilmi namaa galata namaa deebisuu hin danda'u. Rabbiin galata kee dacha dachaan siif haa deebisu. Bikka jirtutti ati hin rakkatini, bikka jirtutti hin rakkatini, riskii fagootti hin arkin, halaaluma ifuma cinaa fuudhiin siin jaa. Sii fi maatiin kee, haadha mana keetii, ilmaan keetii wajji gammachuun jaalalaan Rabbiin ilmaan kee si haa qajeelchu. Akkasumatti aniis akka obboleessa keetiiti, obboleessa kee sirra xiqqaati, aniis akka obboleessa kiyya narra guddaattiin si laala. Wallaahi haajaa na biraa harkachuu dandeessu yoo ka jiraatu taate, wallaahi gaara bo'oo taate, gaara cabsu yoo taate siifin cabsa. Hedduu takka naaf galatoomi. Amma karaa telefoona kana banuutti deemna. Oi. Naaf banamoo ayyaani bana? Anaaf banaa biti khalaas kan taphattee miti. Baneetu waan sii kannaa akka kannaati si deebisa. Way way way, yaa hordoftoota, akkana godha agartanii, wallaahi laazim haraam. Rabbiin isin dhiisu akkas nama godhudha wallaahi. Mee waan inni keessaa qabu hin beeku bara. Wallaahi. Wallaahi hin beeku, maaliif maaltu keesseera suuta. Wow, adiidha haadha. Wow, kararri isaa adii. Wow. Yaa salaam. Wow. Kun chaarjiidha. Nama maali? Kun ilme kunnoo akkuma agartanitti ilmee isaati. Asiin ammoo arma Apple waan feete irra godhachuu dandeessa. Arma Apple kana yoo feete makiinaa teete irratti, yoo feete waan barbaadde irra godhachuu dandeessa. Laaptooppii kunis ilmee ittiin bananii. Amma gaa kana jechuun wanni biraa hin jiru keessa. Eenyu? Kunis akkasuma ture mee. Abbaa iPhone 13 Pro Max ta'eetiin jira yeroodhaafi. Hortiin ni qabataa. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Tabaarakallah. Wallaahi. Wallahi hedduu galatoomaa. Wallahi Gammachuun hedduu isaa gammachuu kiyya, maashaallah, tabaarakallah. Wallaahi hedduu galatoomaa. Kuni akkuma agartanitti laala aarii ganaa waa takka irraan kaasee hedduu naaf galatoomii. Wallaahi onnee irraa hin gammadee jira. Obboleessa kiyya qaalii kana lammaa onneen hin baniiniif hadiyyaan ta'e gartee natti xiqqaattee taateetii miti. Wallaahi waan guddaa naa ergite, waan ilmi namaa akka halaalaa yaadu naa ergite, os waan ilmi namaa halaalaa gartee. Yeroo hunda hawwu naa ergite. Wallaahi hedduu takka galatoomii, onni irraanis mijaanni irraa obboleessa kiyya qaalii hedduu naaf jiraadhu. Kana daran wallaahi hedduun sirraa gammadee jira, siin maatii kee hundarraa galatoomiin siin jaan gama kiyyaan. Ayyaanaatis mee waan jettu jee. Wallaahi hedduu nuuf galatoomaa isinin jenna. Obboleessa kiyya qaalii fi kabajamaa, abbaa mana kiyyaa, akkana gammachiisuu keessaniif akka waan ani gammadeetti ilaala. Gammachuun isaa gammachuu tiyya, gammachuun isaa gammachuu teessanii. Inni akka isin inni isiniif gammadutti akkana gammachiisuu keessaniif hedduu galatoomaan isiniif jaa. Galanni ilma namaa himameen dhumu. Insha Allah, bi'idhnillah, riskii isin quban qabne, insha Allah, waan isin yaaddanii ol Rabbi isin haa godhu. Wallaahi kana bichaa miti, waan hedduu nu gootanii hedduu galatoomaa isinin jenna. Wallaahi hangama kiyyaan du'aamaan isinii godhaa, galata himee himee fixuu hin danda'u. Garuu ilmi namaa wanni walii godhuu danda'u du'aayii isinii goona. Insha Allah, bi'idhnillah, waan niyyattan biyya tana keessa yoo jiraate nu dhaammadhaa isinin jenna. Akka nutis isiniif goonu abdii guddaa qabnaa. Galatoomaa, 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 shukran. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya, hedduu takka waan nu daawwattaniif galatooma. Ayyaanis gamanumaan dhiifamaan godha. Yoo gammaddee wanni kun si gammachiise kiyya ta'uudha. Kai dhiifama naan diinan marami. Kai. Hedduu takka galatooma waan nu daawwataniif. Wanni ayyaan waan kiyya, wanni isiitiis wanni kiyya waan ayyaanii, wanni isiitiis waan kiyya. Kanaafuu mufattu akka gammaddee abdii guddaan qaba. Galatoomaa isiniin jenna, nuuf jiraadhaa hordoftoota keenya.